akam jirtan alamanan sa'a naman mati watin kawjum totam da wat totam oromia media ni torko du dilemma ko ne dan sanitimna oduu jin an muhammad fantalitim oduu kenya jal qabatin colonel gammachu ayana guya kale saman hida qlin toti busamani al kanida ba ka him be kam ne tur sifamun guya agar man hida qalti tige famun sani himamem Kerjaman itu akan tuh tiap orang mani bagi sanggup faham walalah mematir rakyat cakap cara itu, kuyah ragam mani itu akan liti zoni sedih tafah kesegel faham usani maden orang yang media ni cakap kita meniru. Faizah ni asal bahasa daripada rakyat cakap cara itu macam macam. Kolonel Gammachu Ayyaana guyyaa kaleessa mana hidhaa qilinxooti butamanii halkan idaa bakka hin beekamne tursiifamuun guyyaa har'a gara mana hidhaa qaalittiitti geeffamuun isaanii dhaga'ame. Kolonel Gammachu Ayyaana guyyaa kaleessa akkuma mana murtiitti dhaddacha isaanii xumuratanii deebi'aniin mana hidhaa qilinxoo keessa humna tikaatiin okkaanfamanii fuudhamuu isaanii odeeffannoon marsaa hawaasummaa irra naanna'aa ture. Erga mana hidhaa qilinxooti fuudhamanii bakki isaan geeffaman wallaalame maatiin rakkachaa kan turan yoo ta'u guyyaa har'aa gara mana hidhaa qaalittii zoonii 8ffaa keessa galfamuu isaanii maddeen ijaan arkan Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Kolonel Gammachu Ayyaana yeroo poolisootaan qabamanii gara mana hidhaa qaalittiitti seenan ijaan arguu kan himu namni maatii isaa dubbisuuf gara zoonii 8ffaa deemee ture tokko Kolonel Gammachu Ayyaana haalli isaanirraa mul'atuu fi fuulli isaanii waan baay'ee miidhaman fakkaata jechuun tilmaama isaa OMN'tti himee jira. Namni kan biraa OMN'f bilbilaan hime tokko ammoo Kolonel Gammachu Ayyaana yeroo ammaa kana mana hidhaa qaalittii zoonii 8ffaa keessa bakka obbo Dajanee Xaafaa fi eegdota obbo Jawaar Mahammad jiranitti hidhamee jira. Maatii dubbisuuf achi deemee yeroo waa'ee isaa dhageetti maal irraa akka inni jiru amma tokko odeeffadheen jira. Yeroo ammaa kanatti Kolonel wal'aansa fayyaa gahaa akka barbaadanis hidhamtootatti himanii jiru. Qaamni isaanii hedduu laafee jira. Huqqatanii jiru. Haalli fayyaa isaanii yaachisaadha. Isarratti dabalata yeroo mana hidhaa qilinxoo turanitti nyaataa fi bishaan dhabanii hedduu sababa miidhamaniif amma haala ulfaataa keessa akka jiran dubbachuu isaanii odeeffadheetiin jira jechuun maddi keenya kun bilbilaan himee jira. Kolonel Gammachu Ayyaana qabsaa'ota Oromoo bara bulchiinsa TPLF raayyaa ittisa biyyaa ganuun waraana fudhatanii gara qabsoo adda bilisummaa Oromootti makaman keessaa nama tokko yoo ta'an hanga guyyaa har'aattis qabsoo Oromoo osoo hin ganin ummata Oromootiif aarsaa kaffalaa jiraachuun bara mootummaa bilxiginnaa keessa marsaa lammaffaaf hidhamuun isaanii ni yaadatama. Kolonel Gammachu Ayyaana marsaa duraa himata yaalii mootummaa fonqolchuu jehuun himatamanii dhumarratti simatichi adda cituudhaan ajajaa muummee ministeera biyyattiitiin mana hidhaatii gadi lakkifamuun isaanii ni yaadatama. Ajjeefamuu artistaa Caaluu Hundeessaa booda ammoo komishinii poolisii Oromiyaatiin to'atamanii ji'a 4 oliif mana hidhaa bilxiginnaa Oromiyaa kan naannoo yuunivarsiitii 6 kiiloo jiru keessatti dararamaa erga turaniin booda manni murtii sulultaa bilisaan akka hiikaman ajajaa dabarsinaan poolisiin Oromiyaa gara federaalaatti isaan dabarsuun himatni isaanii kan waggaa dura adda cite deebi'ee banamuu isaa gabaasuun keenya ni yaadatama. Oduu keenyatti aanuun kaaba Oromiyaa wallaanaa baatee gandaa dhakaachoo jedhamuun beekamutti qaamonni hidhatan kanneen diinummaa Oromoo qaban daangaa naannoo Affaariirraa as qaxxaamuruun hawaasa nagaa irratti dhukaasa banaa jiraachuun himameem. Aanaa jiillee dhumuu gaafiim aanaa baatee keessatti lollee qindaa'aan hidhattoonni daangaa ce'uun hawaasa nagaa irratti geggeessaa jiran kun duula babal'ifannaa lafaa kan kaayyeeffateedha jedhan qeerroowwan wallorraa yaada isaanii OMN'f kennan hordofaa Mohaammad Gabaasa Dhalataa akkachaanitti dhiyeesseera. Godina addaa saba Oromoo walloo aanaa baatee ganda dhaqaachoo jaamuun beekamutti qaamonni hidhatan daangaa qaxxaamuruun hawaasa nagaa irratti dhukaasa banaa jiraachuun himame. Dhukaasa hidhattootaan gaggeeffame kanaan dubartoota ulfaa fi daa'imman xixiqqoo dabalatee jiraattoonni baay'ee miidhamaniitis jiru. Hedduunis qe'ee isaanii gadi dhiisuun baqachaa jiraachuu jiraataan aanaa baatee tokko bilbilaan OMN'tti hime. Kaaba Oromiyaa walloo aanaa jiillee dhumuugaa fi aanaa baatee
qeysatti humnoonni erga madiinummaa oromoo qaban daangaa ca'uun hokkara hawaasa nagaa irratti gaggeessaa jiran kun duula babal'ifannaa lafa kan kaayyeeffateedha jaan qeerroowwan walloo irraa yaada isaanii oromiyaa miidiyaa neetworkiif laatan. Amajjii 14 bara 2020 takka aanaa jiillee dhummuugaa ganda gaangaa iddoo addaa malkaa addee jaamutti lolli oromoota walloo irratti banamus kaabineen aanichaa fi bulchiinsi godinichaa hidhattoota haleellaa ummata irratti raawwatan tumsuun daa'imman xixiqqoo oromoo walloo irraa dhalatan harkaa fi miila sansalataan hidhuun dararaa turan kan jaan maddeen kun bulchiinsi mootummaa naannoo amaaraa oromoota walloo cabsuuf ollaa isaa ummata affaar wajjin walitti buusuuf shira xaxaa jiraachuu kan mul'isuudhaas jedhan. Guyyaa kaleessaa sa'aatii 7 eegalee humni addaa naannoo affaar ganda sheenuudhaan ummata nagaarratti dhukaasa banee dhukaasa saniin miidhaan nama qaqqabe hin jiru garuu dhukaasa guddaa kan deemaa ture sa'aatii 7 eegalee hanga sa'aatii galganarraa hanga sa'aatii 2 kan deeme dhukaasi ummata keenyarratti gaa'amma dukkanuma adda kutee isaa gadi deebi'anii jira humni addaa naannoo affaari ummanni keenya sodaa keessa kan jiru ta'a jechuun sababa babal'ifannaa lafaa ummata asirraa balleessuudha jechaadha ummata oromoo dhugaasuudhaati humnoonni naannoo affaar kuni amaara yookaan immoo warra nafeenyootaati hidhata guddaa qabanii jechaadha walloo as keessaa kuma jedhamu hin baasnaadha guyyaa har'aa ganamarraa eegalee galgala isaarraa eegalee hanga sa'aatii kanaatti humni naannoo affaar ta'an kallattii afurii akka sodaachisaa ta'een daangaa irratti wal guuraa jira. Gama biraatiin mootummaan naannoo oromiyaa aanaalee oromiyaa kanneen daangaa naannoo affaar irra jiran afaan affaar barsiisuuf murteessee jiraachuun dhaga'ame kan somaalees sidaamaas waanuma wal fakkaatu godhaa jira kuni gaariidha garuu warri afaan somaalee fi sidaamaa afaan oromoo akka baratan mootummoonni naannoolee isaanii hin murteessine kanaaf dubbiin kun gara fuulduraatti rakkoo ta'uuf deema oromoo qofaatu afaan garagaraa barata saboonni biroo garuu hin baratan taanaan madda rakkoo malee furmaataatis hin ta'u adeemsa kana fakkaatuun afaan oromoos afaan hojii federaalaa ta'u hin danda'u jechuun taajjabdoonni dubbachaatii jiru. Ajjechaan suukanneessaan naannoo Benishaangul Gumuz aanaalee gargaraa keessatti hawaasni nagaa irratti raawwatamaa ture balaa leellistoonni sirna durii maqaa aristii abboota keenyaa deeffanna jedhuun uumaniidha jedhan jiraattonni naannichaa kanneen yaada isaanii bilbilaan oromiyaa miidiyaan sookiif laatan hidhattoonni saba gumuzitiis gocha finxaaleeyyii kanaan dheekkamuudhaan namoota bifaan diimaa fi magaalataan osoo sabaan addan fooyin qawwee fi xiyyaan ajjeesuutti fufan jedhan manguddoon jiraataa naannichaa ta'an tokko yoo dubbatan gochi kun wanni irra deddeebiin mudataa jiruuf haaloo bahuuf jecha hidhattoonni gama lameenitu uummata nagaa irratti ajjechaa suukannee isaatti fanii jiru jedhaniiru haalli nageenyaa godina matakkal aanaalee akka buleen dibaaxee fi kanneen biroo hafan keessa jiru ammallee hedduu yaaddessaa akka ta'es jiraatan aanaa buleen irraa odeessanuuf laate kun ibseetiin jira. Magaalaa Wadaayee keessatti hidhaa fi dararaan humnoota hidhataniin hawaasni gaarratti raawwatamaa jiru daran hammaata jedhu jiraattonni kaadroonni biltiginnaa magaalattii keessa bobba'uun qeerroowwan ciccimootan basaasaa jiraachuun saaxilamee jira. Faayizaa Iliyaas ammas irra deebiin gabaasa dabalataa akka jaanutti qopheessitee jirti. Godina Harargee Bahaa magaalaa Awwadaayee keessatti kaabinoonni mootummaa magaalattii keessa bobba'anii hawaasni dirqamaan akka biltiginnaa deeggaru taasisuuf yeroo lammaffaaf yaalaa jiraachuun gabaafame jiraataan magaalattii yaada isaa OMNF laate tokko akka himutti biltiginnaan sochii qeerroon magaalaa Awwadaayee taasiftu waan sodaatuuf haala isaaniif mijatutti qeerroo gamoofitti madaqsuuf yaalaa jirtii ija'a. Kana ammoo qeerroon Awwadaayee akka hin fudhanne waan beekuuf adamsuu filannoo xumuraa godhattee itti deemaa jirtii jechuun dubbatama. Guyyoota muraasa duraa namoonni nagayaa humnoota tikaan magaalattii keessaa butamuun hidhaatti darbatamaa jiraachuun walqabate haalli nageenyaa garas jiru hammaachuu itti dabaluun ibsee jira. Gama biraatiin ammoo mootummaan falmattoota haqaa hidhee filannoo dimokiraatawaa ta'een gaggeessa jaanii dubbachuun gonkumaa waan fudhatama hin qabnedha jee jiraataan garasii dubbifne. Akkuma beekamu magaalattiin kun yeroo hedduu sababa jajjabinaa fi murannoo qabsa oromootti yookiin qabdu jecha warri mootummaa jechuu qabatu biltiginnaa fi sana ibiddalatti humnaan qaqqabanii yaada isaanii yaada siyaasaa dhuunfaa isaanii irratti appilaayii gochuudhaaf barbaadanii. Kanaa wajji wal qabsiisee torbee kana jechuudha guyyoota sadan dabalataa jalqabee
Sochiin isaan itti jedhan baay'ee kan isaan kufaatii isaan garsiisu waan isaan akka malee waan nama tarsachiisudha. Kaabinee godina Harargee bahaa jirtu hunda jechuudha maqaa jiraattota bulchiinsa magaalaa hawwataa fakkeessuudha. Kaabinee godina kana jirtu hunda walitti qabanii achirra. Makiinaadhaan asitti magaalaa guddaatti walitti qabanii jechuudha. Rabo fakkaataa fi baanaarii dhaabbiilee qabsoo Oromoo maqaa xumureessanii fi ni balaaleeffannaa jiru barreeffatanii jechuudha. Kaabineen qabattee magaalaa keessa deemaanii turte jechuudha. Guyyoota sadeen dabran dura jechuudha. Kanuma wajjin wal qabsiisee arraan kanas. Qilleensi kan jala hafe jechuudha. Guyyoota har'a kanatti as dubbiseeti kan jirudha magaalaa yeroo ammaa kanatti fakkaatti. Haa ta'u garuu hawaasni magaalaa hawwata. Kunis immoo takka abdiis mureen beeku qabsootaan takka dhiiseen beeku jechuudha. Iddoo sadii jiraa jechuudha hawaasni magaalaa hawwata yammaan tana. Kee dhugaatiif warri Oromoo beekan qabsoorratti jechan gariin mana hidhaa jirti. Gariin miidhama irra jirti caccabtee kan jirtu. Gariin ammoo wareegamaniiti kan jiran. Filannoo gaggeessuun duratti hooggantootaa fi qabsaa'ota Oromoo hiikuun dirree siyaasaa bal'isuutu mootummaa kanarraa eegama jechuun sabboontoonni Oromoo magaalattii dubbataa jiraachuu qeerroon kun ibsee jira. Xumura irratti qeerroon dhaawwatee dhaamsa isaaniitiin rakkoo nageenyaa akka waliigala biyyattiitti mudateef sababni mootummaa ta'ee osoo jiru duulama qaballeessii hayyootaa fi qabsaa'ota Oromoo irratti banuun sirrii miti. Gocha kana mootummaan of duuba deebee ilaaluu qabaa jechuun dhaamsa dabarsee jira. Godina Wallagga lixaam aanaa boojii birmajii magaalaa biilaa keessatti ammajii 18/2021 barsiisota mana barumsaa sadarkaa lammaffaa madassee jedhamu iddoo hojii idilee isaaniitii badii tokko malee humnoonni mootummaa qabanii hidhuu maddeen OMN timan. Maddi keenya naannicha irraa odeessa kana nuuf qoode akka ibsatti barsiisonni kunneen waraana bilisummaa Oromoo wajjin hidhata qabu. Ilaalcha faallaa bilxiginaa barattoota barsiisu jechuun kan hidhan yoo ta'u haalli baruu fi barsiisuu mana barumsichaa gufateera. Kana malees aanaa boojii birmajjii magaalaa biilaatti hidhaan humnaa ol baay'achuun nageenya hawaasaa boora'eera. Mootummaan bilxiginaa lixaa Oromiyaa irraa niitoorkii kutuun namoota nagayaa adamsee hidhuun gidiraa raawwataa jiran yaada maddeen keenyati. Oduu keenya xumuraatiin gamtaan Awurooppaa lola naannootti Tigraay fi mootummaa federaalaa gidduutti adeemsifamaa jiru sababeeffachuudhaan hanga dhaabbileen mirgaa namoomaa bilisummaadhaan biyyattii keessa socho'uu danda'anitti Itoophiyaa irraa gargaarsa doolaara miiliyoona 107 kutuusaa beeksise. Rooyters dhimma kana ilaalchisuun gabaasa baase keessatti lola naannoo Tigraay keessatti sadaasa 4 irraa eegalee taasifamaa jiruun. Namoonni kumaatamni ajjeefamanii jiru. Miliyoonotaan kan lakkaa'aman ammoo lafa isaaniirraa buqqaafamanii kan jiran yoo ta'an namoonni 1500 ol-ta'an ammoo biyya ollaa gara Sudaanitti baqatanii jiru jedheera. Lola mootummaa federaalaa fi mootummaa naannoo Tigraay kanaan wal qabatee sararri bilbilaa fi ibsaa dabalatee bu'uuraalee misoomaa naannichaa keessaa akka dhabamee jirus Rooyters addeessitiin jira. Dhimma kana ilaalchisuun dippiloomaatiin olaanaa gamtaa Awurooppaa Joosef Boreel ibsa jimaata dabre kennaniin Itoophiyaa keessatti dhaabbileen mirgaa namoomaa hanga bilisummaadhaan gargaarsa kennuuf socho'uu danda'anitti mootummaan biyyichaas hanga mirga sochii ejensiiwwan gargaarsa adda addaaf hayyamutti gamtaan Awurooppaa baajata mootummaa Itoophiyaaf gadhiisuuf karoorfate dhaabeera jechuu isaaniin gabaasaan Rooyters dabaluun ibseetiin jira. Boreelitti dabaluun hojjechaa gudeeddi fi yakki gurguddaan sabummaa irratti xiyyeeffatan Itoophiyaa keessatti raawwatamaa jiran yeroodhaan gara yerootti dabalaa jiraachuusa guyyoo odeeffannoon dhaqqabaa jiras jedhanii jiru. Guyyoota lama duraan seenetaroonni Ameerikaa hidhamtoota siyaasaan akka hiikamanii fi mirgi gaazexeessitoota sarburraa akka of qusatuuf mootummaa Itoophiyaaf xalayaa barreessuun isaanii ni yaadatama. Tole kabajamtoota fi daawwattoota Oromiyaa miidiyaa niitoorkii oduun idileen ammaa qabaniidhaan kan hangamu.